Nagaan Waaqayyoo Waaqa jiraataa isiniif haa ta'u. Sagalee Waaqayyoo keessaa kutaa macaafa qulqulluu ergaa warra Filiphisiyoos boqonnaa 2 lakkoofsa 9 kaasee hanga 11tti nan dubbisa. Kutaa macaafaa kanarratti hundaa'ee tanan ergaa gabaabaa tokko qabadhee dhiyaadhee jira. Akkana jedha kutaan macaafa qulqulluu kun. Kanaafis Waaqayyo waan hundumaarra caalchisee guddaa ol isa qabe. Maqaa isaa maqaa kaanirrayyuu caalu kenneeraaf. Kanaanis warri bantii Waaqaa keessa jiran, warri lafa jala jiranis hundinuu ulfina maqaa Yesuusiif jilbiinfatanii akka sagadan godhe. Arrabni hundinuus ulfina Waaqayyo Abbaatiif Yesuus Kiristoos gooftaa akka ta'e beeksisuuf jiru jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kutaa kana keessatti ergaan ijoon dubbiin ijoon caafamee jiru maqaa maqoota olii kan jedhudha. Maqaan maqoota olii kun maqaa Yesuusi. Maqaan Yesuus kun olaantummaa, aboo, humna Waaqayyoo fi maqaa hunduma hojjechuudhaaf dandeettii of keessaa qabu akka inni ta'e macaafni qulqulluun hin dubbata. Maqaan Yesuus kun Waaqayyo ittiin biyya lafaarratti kan ittiin of beessise maqaa fayyinaa dhala namaa hundumaatiif kennamedha. Waaqayyo gooftaan maqaansaa bara baraan haa ulfaatu. Maqaa kanaan kan ittiin qixxaatu tokkollee hin jiru. Waaqarras haa ta'u lafarratti uumama keessaa maqaa kanaan kan qixxaatu tokkollee akka hin jirre dubbiin sagalee Waaqayyoo jabeessee nu barsiisa. Dhoksaan nuti waa'ee maqaa kanaa beekuu qabnu kutaan amma dubbise kanarratti hundoofnee too'ii maalidha yoo jenne inni jalqabaa Waaqayyo biraa maqaa kennamedha. Maqaan kun namoonni wal ga'anii tuuti garee namootaa wal ga'ee kan kenne utuu hin taane maqaa Waaqayyo Abbaa biraa kennamedha. Akkuma beekamu addunyaa kanarratti namoonni namootaaf beekamtii ni kennu. Maqaa isaanii ol fuudhu, maqaa isaanii ol kaasu. Mootonni namoota biyya isaaniitiif, hawaasa isaaniitiif hojii gaarii hojjetaniif maqaa isaaniitiif beekamtii ni kennu. Mootonni walii galanii akkasuma waan akkasii hin godhu. Maqaan Yesuus garuu kana hundumaan addadha. Kana hundumaan olidhas. Maqaan kun akkana jedha. Maqaa Waaqayyo Abbaa biraa maqaa maqoota olii ta'ee too'ii kennamedha. Akkanadha. Yesuus Kiristoos kanaafis Waaqayyo waan hundumaa irra caalchisee guddaa ol isa qabe. Maqaa isaa maqaa kamirrayyuu kan caalu isaaf kenneera jedha. Akka inni aboo qabu, akka inni humna hojjetuuf keessaa qabaatu kan godhe wanti guddaan maqaa lafarraati miti, maqaa Waaqarraati. Maqaa Waaqarraa lafaaf kennamedha. Waaqarraa kenname nuuf warra lafarra jirruufi. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara biyya lafaatti yeroo inni dhufu ammam akka inni gadi of qabe, ammam akka inni aarsaa kaffalee erga dubbatee booda maqaan maqootaa olii kun akka isaaf kenname macaafni qulqulluun hin barsiisa. Kutaan amma isinii dubbise kunillee ol sixxanii lakkoofsota jiran yoo dubbifattanii Yesuus Kiristoos bifa waaqayyummaatiin otoo jiraatu, humna waaqayyummaatiin, dandeettii waaqayyummaatiin otoo jiraatu gara biyya lafaatti yeroo dhufu akka waan
waaqaan qixxaachuun yookaan immoo aangoo fi aboo waaqayyummaa isaa dhabuun isa mararuutitti of hin lakkoofne yookaan immoo humna waaqayyummaa kana aboo waaqayyummaa kanaan dhaba jedhee yaaddofne duwwaa of godhee du'a fannootiif dabarsee of laate aarsaa dhala namaatiif kanfaluu qabu hunduma isaa hin kaffale. Sababa kanaatiif jedha Waaqayyo Abbaanis maqaa isaa ol qabe amma malee ol isa guddise maqaa maqoota olii kanas isaaf laate ni jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waa'ee maqaa kanaa dhoksaan kan biraa nuti beekuu qabnu maqaan kun maqaa fayyinaati. Maqaa bilisa baasuudha. Maqaa kun maqaa warra isatti kooluu galaniif isaan oolchuu danda'uudha. Da'oo isaaniif ta'uudha. Galanni Waaqayyo Gooftaa keenyaaf haa ta'u. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1:12 irratti amma isa simataniif maqaa isaatiinis warra amanataniif ijoollee Waaqayyo akka ta'aniif aboon isaaniif kennamee jira jedha. Amma isa simataniif maqaa fayyinaa kana simachuutu jireenya namaatirratti jijjiirama fida. Maqaa fayyinaa kana simachuutu jireenya namaatirratti geeddarumsa fida. Namoonni baay'een maqaa kana maqoota kaan wajjiniin wal qixxeessuu yaalu. Maqoota kaan wajjiniin maqoota uumamaa wajjiniin wal bukkee qabuu yaalu. Maqaan Yesuus maqoota baay'ee keessaa maqaa tokko otoo hin taane maqaa maqootaa oliiti. Maqaa fayyinaati. Humna fayyisuuf keessaa qaba. Waaqayyo Gooftaan biyya lafaa ittiin beekuudhaaf kan inni jaalate, ittiin beekuudhaaf kan inni karaa godhate maqaa Yesuus Kiristoos kanadha. Kanatti dabalee hojii ergamootaa boqonnaa 4:12 irrattis dubbiin sagalee Waaqayyo ergaadhuma kanaan wal fakkaatu yeroo dubbatu maal jedha? Waaqaa gaditti maqaan fayyina dhala namaatiif kenname maqaa Yesuus Kiristoos malee akka hin jirre hin dubbata. Mee kutaa sana haa dubbifannu. Hojii ergamootaa boqonnaa 4:12 akkana jedhee dubbata. Fayyinnis Yesuus Kiristoos duwwaadhaan malee kan biraatiin tokkollee hin jiru. Maqaan kan biraa ittiin fayyuun kan nuuf ta'u Waaqa jalaa ilmaan namootaatiif hin kennamne jedhee dubbata. Maqaan nuu kennameera. Maqaan nuu kenname kun maqoota baay'ee keessaa, maqoota hedduu keessaa tokkodha otoo hin taane maqaa maqoota ol ta'e. Fayyinni dhala namaatiif, fayyinni ilmaan namaatiif karaa Yesuus Kiristoosiin duwwaa malee karaa biraatiin tokkollee akka hin jirre ni dubbata. Kanaaf dhoksaan waa'ee maqaa kanaa daballee too'ii beekuu qabnu maqaan kun maqaa fayyinaati. Maqaan kun bilisa baasaadha. Maqaan kun birmadummaa keenyaaf maqaa nuuf kennamedha. Kan biraa waa'ee maqaa kanaa kaasuun kan nu barbaachisu yookaanis immoo dhoksaan maqaa kana keessaa jiru waa'ee maqaa kanaa dhoksaan namni hundumtuu beekuu qabu. Maqaan kun aboo hojjetu qaba. Kutaan jalqabarras ni dubbise Filiphisius boqonnaa 2:9 kaasee hanga 11tti isiniif dubbise kana keessatti lakkoofsa 10 keessumaayuu kanaanis warri bantii Waaqaa keessa jiran warri lafa jala jiranis hundinuu ulfina maqaa Yesuusiif jilbiinfatanii akka sagadan godhe. Arrabni hundinuus ulfina Waaqayyo Abbaatiif
Yesuus Kiristoos gooftaa akka ta'e beeksisuuf jiru jedha. Walumaa galatti aboo qabaachuusaa uumama waaqarraa, uumama lafarraa, uumama lafa gajjallaa hundumaa irratti aboo qabaachuusaa kutaan kun cimsee nutti hima. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ilaalaa, humni hojjetu inni maqaa kanaan mul'atu, aboon hojjetu inni maqaa kanaan mul'atu, warra maqaa kanaa simatan, warra maqaa kanaa amanataniif. Balballi waaqarraa kan isaaniif baname, kadhanni isaanii kan akka isaaniif dhaga'amu, saganni isaanii akka isaaniif dhaga'amu, aarsaan isaan dhiyeessan, maqaan ittiin dhiyeessan kan isaaniif kenname, maqaan gara biraa hin jiru. Maqaa tokkicha kana duwwaadha. Innis maqaa maqootaa olii maqaa Yesuus Kiristoos duwwaadha. Kanaaf akkana jedhee dubbate, bantiiwwan waaqaa keessa warri jiran, warri lafarra jiran, warri lafa jala jiranis hundinuu ulfina maqaa Yesuusiif jilbiinfatanii akka sagadan godheera jedha. Kanaaf maqaan kun hammam jireenya keenya keessatti hojjechaa jira? Maqaan kun hammam bultoo keenya keessatti hojjechaa jira? Maqaan kun hammam ba'aa gala keenya keessatti hojjechaa jira? Maqaan kun hammam sochii keenya keessatti humna qabu, dandeettii qabu, aboo qabuun mul'ataa jira? Ergaa kana warra dhaggeeffattan hundumaaf dhoksaa maqaa kanaa baruudhaan humni maqaa kanaa jireenya keessan keessatti guyyootaaf baroota Waaqayyo isiniif kenname keessatti humna guddaadhaan akka mul'atu, aboo guddaadhaan akka mul'atu, balbala jireenya keessanii akka isaaf bantan, bara Waaqayyo isiniif kenne keessatti maqaa guddaa kana guddiftanii agarsiiftanii akka dabartan jaalala Waaqayyootiin sin jajjabeessuun barbaada. Kan biraa waa'ee dhoksaa maqaa kanaa akka beektan kan barbaachisu yookaan immoo akka beennu kan barbaachisu Waaqayyoo sagada, waaqeffannaa, Waaqayyoo galata, kadhata hundumaa bantii waaqaa fuulduratti aarsaa foolii gaarii ta'ee kan dhiyaatu hundumaa akka inni aarsaa foolii gaarii ta'ee dhiyaatuuf karaa maqaa kanaa dhiyeessuudhaaf balballi nuu banamee jira. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf hundinuu ulfina maqaa Yesuusiif jilbiinfatanii akka sagadan godhe erga jedhe booda arrabni hundinuus ulfina Waaqayyoo Abbaatiif Yesuus Kiristoos gooftaa akka ta'e beeksisuuf jiru jedhee ni dubbata. Dabalataanis Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 gubbaa irratti maal jedha? Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo bartoota isaa barsiisu akkana jedhee ture. Waan isin maqaa kootiin kadhattan Waaqayyo Abbaan isa sanaa hin raawwata jedha. Maqaan ittiin balbala Waaqayyoo rukunnu, maqaan ittiin argamiinsa Waaqayyoo fuulduratti dhiyaannu, maqaan ittiin fuula Waaqayyoo duratti dhiyaannu, maqaa ija jabina nuuf ta'u, maqaa maqootaa olii maqaa Yesuus Kiristoos kanatu nuu kenname. Maaliif yoo jenne dandeettii qabnuun, maqaa qabnuun, ga'umsa qabnuun akka dhiyaannuuf nu eeyyamame miti. Akka dhiyaannuuf Waaqayyo isa nurraa eege miti. Maqaa jabaa tokko nurra kaa'e. Maqaa lafa dadhabbina keenyaatti humna keenya ta'e. Maqaa lafa lolama keenyaatti moo'icha keenya ta'e. Maqaa bakka kufaati keenyaatti ka'umsa keenya ta'e. Maqaa maqootaa olii tokko nuu kenne. Maqaan sun maqaa Iyesuus. Iyesuus jechuun fayyisaa jechuudha. Iyesuus jechuun qoricha jechuudha. Waa'ee maqaa kanaa karaa ergaa kanaatiin yeroo jalqabaatiif warri dhageessan maqaa kana waammachuuttan isin jajjabeessa. Maqaa kana waammachuuttan isin affeera. Maqaan kun jireenya namaa keessatti dinqii hojjeta. Maqaan kun waanjoo namarraa cabsa. Maqaan kun
Idaa cubbuu namarraa baasa. Maqaan kun warra qaanii keessa jiraniif maqaa ulfinaati. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Kanaaf maqaa maqootaa oliitu nuu kenname. Maqaa kanatu jireenya keenya keessatti dhimma baasa. Maqaa kanatu waan nuti yaanne olitti, amma nuti dandeenyu olitti, amma nuti beennu olitti waan dhoksaa ta'e hojjechuudhaaf, waan dhoksaa ta'e jireenya namaa keessatti jijjiirama fiduudhaaf, jireenya namaa keessatti guddina fiduudhaaf maqaa danda'uudha. Kanaaf maqaan maqootaa olii maqaa Iyesuus. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo maqaa amansiisaa, maqaa jabaa, maqaa ittiin abdatamu godheetu nuu kenne. Kanaaf yeroo jalqabaatiif namoonni waa'ee maqaa kanaa dhageessan yoo jiraattan maqaa kanatti fayyadamaa. Maqaan kun maqaa maqootaa olii maqaa Yesuus Kiristoosidha. Gooftaan koo isin haa eebbisu. Eebbifamaa.